Jeneraal Taaddasaa Birruun abbaa isaa obbo Birruu kennee fi haadha isaa aadde Boontuu Waaqjiraarraa akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1914 Shawaa Kaabaa Salaalee aanaa Hidhaabuu Abootee jedhamu keessatti dhalate. Abbaan isaa obbo Birruu kennee qotee bulaa hojii qonnaatiin maatii isaanii jiraachisan yoo ta'an bara 1928 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yeroo mootummaan Xaaliyaanii biyya keenya weeraretti bittaa gabrummaa mormuudhaan humna waraanaa Itoophiyaatti makaman. Obbo Birruun waraana biyya keessatti taasifamaa ture irratti dirqama lammummaa isaanii bahaa osoo jiranii lubbuun isaanii wareegameera. Aadde Boontuu Waaqjiraas gadda du'a abbaa manaa ishii obbo Birruu kenneetiin hedduu miidhamuun baatii 3 booda du'aan boqotteetti. Yeroo kana Jeneraal Taaddasaa Birruu ijoollee waggaa 14 kan hin caalle yeroo ta'u du'a abbaa isaa fi haadha isaa akkasumas weeraramuu biyya isaatiin baay'ee kan gadde Jeneraal Taaddasaan umurii isaa kanaan waan tokko murteesse. Gareen obboleessa abbaa isaa obbo Beekaa Kenneetiin hoogganamu holqa Fincaa'aa ganda Siree Moroseetti argamu dahoo godhachuudhaan waraana Xaaliyaanii lolaa akka jiran waan beekuuf biyya isaa weerartoota faashistiitiin qabamte bilisa baasuuf hiriyyootaaf jiraattota naannoo sanaa muraasa waliin ta'uun garee kanatti dabalameera. Haa ta'u malee garuu Xaaliyaanonni humna waraanaa ammayyaa fi saayinsawaa hedduu waan qabaniif olaantummaa isaan irratti argachuun hin danda'amne. Waraana sa'a 24f taasifameen Jeneraal Taaddasaan fa'aa naannoo holqa Fincaa'aatti marfamuun akka harka kennanis ni dubbatama. Kana booda loltoonni Xaaliyaanii Jeneraal Taaddasaa qabuudhaan magaalaa Fiicheetti itti aansuudhaan Finfinneetti sana booda loltoota booji'aman kan biroo waliin gara magaalaa guddoo Somaaliyaa Moqdishootti geeffamuun akka hidhaman taasifaman. Murtiidhaa umurii guutus Jeneraal Taaddasaa Birruutti murtaa'e. Manadhaa sana keessattis humnoota faashistii Xaaliyaaniitiin hedduu akka dararaman ni dubbatama. Hiyyataadde Birruu Kamammoo Muzammil kana garii tulluu hiyya waaqoo guutuu Abdullaa Ganama. Haa ta'u malee garuu yeroo muraasaan booda biyyi Somaaliyaa harka Xaaliyaanii jalaa ba'uun kolonii harka Ingilizii jalatti kufteetti. Kunis Jeneraal Taaddasaafaaf carraa guddaa ta'uudhaan hidhaa irraa akka gadhiifaman sababa ta'eera. Akkuma hidhaarraa bilisa baheenis ajajaa humna waraanaa Ingiliz Jeneraal Taaddasaa Birruutiin humna waraanaa Ingilizitti dabalamee tajaajila akka kennu gaafate. Jeneraal Taaddasaanis gaaffii isaanii fudhachuun muuxannoo waraanaa qabu irratti dabalataan leenjii loltummaaf gara Keeniyaa magaalaa Mombaasaa deemuun fudhachuu danda'ee jira. Leenjii kana ga'umsaan waan xumureef al tokkotti ajajaa 50 ta'uun muudameera. Hanga mootummaan Xaaliyaanii Itoophiyaa gadhiisee ba'uttis bakka ergame hundatti deemuudhaan dirqama kennamee fi ga'umsaan bahaa erga tureen booda gara biyya isaatti deebi'uun akaadaamii leenjii waraanaa hoolotaa keessatti leenjisaa ta'uun waggoota muraasaaf tajaajileera. Hiyyataadde Birruu Kamammoo Muzammil kana garii tulluu hiyya waaqoo guutuu Abdullaa Ganama biyya baaruu tumsaa biyya namoo keeltu kan jaarraa abbaa gadaa hayyuureen yuusee dhageessa. Kana boodas sadarkaa leetanaal koloneelitti guddachuun humna waraanaa keessaa bahuun humna poolisii biyyaalessaatti makameera. Humna poolisii kanas ammayyeessuuf itti gaafatamummaa kan fudhate Jeneraal Taaddasaan humna addaa Faxinoo Darash jedhamuun beekamu hundeessuun
koomaandara humna addaa kanaas ta'ee jira. Koomaandara humna addaa kanaa yeroo turettis falmataan mirga dhala namaa fi pirezidaantii Afrikaa Kibbaa duraanii Neelsan Maandeellaa akka leenjise ni himama. Baruma sana keessas sadarkaa Birgaadar Jeneraalitti guddachuun koomaandara humna addaa Itoophiyaa, itti aanaa koomishinara humna poolisii biyyaalessaa, koomaandara waraana daangaa fi walitti qabaa koree duula doofummaa balleessuu ta'uun tajaajileera. Hayyureen yuusee dhageessa baabureen loo'ee dhageessa dargaggoon haatee dhageessa shamarran ililbee dhageessa. Qabsoo uummata Oromoo yeroo sanaa wal qabatee waldaan wal gargaarsa Maccaaf Tuulamaa akka hangafaatti ilaalama ture. Waldaan kunis maqaa wal gargaarsaan haa dhaabbatu malee yeroon booda garuu qabsoo uummata Oromoo irratti xiyyeeffannaa isaa cimsachaa akka dhufe ni dubbatama. Waldaan kunis yeroo sanatti sanyummaan Oromoo ta'anii qondaalota mootummaa Haayile Sillaasee keessatti iddoo garagaraatti tajaajilaa jiraniif waamicha miseensummaa taasise keessaa Jeneraal Taaddasaa Birruun isa tokko ture. Jalqaba irratti cunqursaa saba Oromoo hubatee waan tureef yoon waldaa kanatti makame ilaalchi qooddaa sabummaa uumamuu danda'a jechuun shakkii akka dides ni himama. Haa ta'u malee garuu gaaf tokko muummichi ministeeraa biyyattii yeroo sanaa obbo Akliiluu Habtawald mana ofiitti galgala Jeneraal Taaddasaa Birruu irbaata erga affeereen booda uummata Oromoo jaarraa tokko duubatti hambisnee yoo hin bulchine hin dandeenyu. Yeroo baradhaa jettu uummata baradhaa jettuun adda baasuu qabda. Uummanni Oromoo yoo baratan galaanaa nu fudhatu nu liqimsuu dandeenyee hin bulchinu jechuudhaan wayita dubbatanitti Jeneraal Taaddasaa wuskiin dhugaa jiru dhiiga natti fakkaate jechuun dhiisanii akka bahanii fi guyyaa sanaa eegalanii cunqursaa saba Oromoo irra gahaa jiru itti yaadamee kan seeraan qindaa'e ta'uusaa erga hubataniin booda waxabajjii 16 bara 1956 waldaa Maccaaf Tuulamaatti dabalamuun qabsoo uummata Oromoo ifatti eegalaniiru.